Darsiin teenya suuraa Al-Imraan aayata 155 hiikkansaa akkana ta'a. Yaa ayyuhal laziina amanuu, yaa warra Rabbi tokkichoomsitan, yaa warra Rabbitti amantan, Rabbii Rasuula warri amantan, laa takuunu hin tahina kallaziina kafaru, akka munaafiqa Rabbi kafreen tahina. Kal munaafiqiina alladhiina kafaru, kan munaafiqa Rabbi kafreen tahina. Waqaaluu, kaja'an munaafiqni kun, liikhwaanihim, obboleeyyan isaanii ka shanyiin takkaa, ka munaafiqummaan aqiidaan takkaatiin kaja'an, obboleeyyan isaaniitiin kaja'an gaafam, izaa darabuu fil ardi, hoggaa dachii keessa deeman naggadaaf, aw kaanuu ghuzzan, takkaa'uu hoggaa jihaada qabsoo keessa ta'an, akkasi gaa qabsoo keessa du'an, yookaan hoggaa imaltuu deeman, naggadaa deeman, makiinaan garaan galtee hoggaa dhuman kajaan jechuun, law kaanuu indana, way silaa Madiinaan nu bira jiraatanii maa maatu, waa imaltuudhatti hin du'anii kajaan, wamaa qutiluu, ammas jihaada keessa silaa nu bira jiraatanii silaa har'a karaa deemuu baate waan du'u kajaan. Akkas hin ta'inaasi. Haala akkanaa kana munaafiqaa ajjaa malee islaamni jechuun qabu. Liyaj'ala Allaahu, wanni kana Rabbii qalbii isaanii keessatti darbeef, akka Rabbiin godhuuf, hasaratan, sheenaa takka irraa hin baane. Sheenaa qalbii isaanii keessa godhuudhaaf kana qalbii isaanii keessatti darbee jiru. Way silaa abaluun kun makiinaa irra koruu baate, karaa deemuu baate, way makiinaan garaan galti, way silaa qabsoo dhaquu baate, way du'a. Silaa jechuun kun duraanuu hin jiru. Wanni maali dalagaa silaa? Silaan tafta'u amala shayxaan. Looyin tuni gartee egaa dalagaa shayxaana nama banti, walaakin qul qaddara Allahu jechuu qaba malee islaamni akka kana jechuun qabu. Maa maatuu fi safarihim wamaa qutiluu fi ghazwihim, isaan silaa gartee nu bira jiraatanii, Madiinaan wajjin jiraatanii imaltuudhatti hin du'an, edaan imaltumaatu jeesse. Maali sheekh garaagarummaan maatu? Maatuun kun mawtiin tuni mawtuma qaniidhaati. Mawtul ajal janiin. Qutiluun ammoo ajjecha harka namaati. Garaagarummaan isaa. Maa maatu fi Alladhiina kafaru jee sheekh isa maaliif? Laa takuunu Daa'iraan nama mul'isanii afaanillee taatu daa'iraan. Laa takuunu kalladhiina kal munaafiqiina alladhiina kafaru biaqiidatihim, akka ummata munaafiqa aqiidaan kafre. Gubbaa tana illee nama salaatanii beek. Ummata aqiidaan kafre, akka ummata aqiidaan kafree san hin ta'ina. Fi nafsil amri je. Maalin kafran? Hal lanaa min al-amri min shay, yazunnuuna billahi zanna jaahiliyyati, hal lanaa min al-amri shay'in, kalee akkas jedhanii kafran. Isin akka ummata sanii hin ta'ina. Ummanni san kaleedhaas hal lanaa min al-amri shay'uudhaan kafran. Ammallee akkasumatti munaafiqummaan kaafira jeerra. Edaan munaafiqni kunis kaafiruma. Maalin kaafira? Yaadaan kaafira. Kaafira irraa homa. Nal munaafiqiina fi darkil asfal jee. Kanaafuu akka warra Rabbi kafreen ta'ina. Munaafiqa Rabbi kafre yaadaan. Obboleeyyan isaaniitiin kaja'an, obboleeyyan isaanii ka aqiidaan takka, obboleeyyaniin kun takka immaa nasaban wa immaa aqiidatan, takkaa namni aqiidaadhaanii obboleeyyan ta'a, takkaa shanyuma. Obboleeyyan isaaniitiin kaja'an izaa darabuu fil ardiin, naggadaaf hoggaa deeman. Aw kaanuu ghuzzan, takkaa'u jihaadaaf hoggaa deeman. Maal jedhan? Law kaanuu indanaa, osoo Madiinaa nu bira jiraatanii. Looyidha bakka looyin harraan tanaa tun haraami. Looyin maanaa hedduu qabdi. Looyin bakkatti haraam taarraa tun haraami. Looyin nafii qadara, looyin ihtijaaj alal qadar haraami janiin. Looyin tahassuraa tanadaama haraami. Looyin tamtuutu wanna looyin taftara looyin yoo ta'e illee looyi tamanniidhaati. Kanaafuu law kaanuu indana, osoo nu bira jiraatanii, Madiinaa jiraatanii, maa maatu, imaltutti hin du'an, wamaa qutiluu, harka namaatiinis hin du'an janji. Wanni kana Rabbiin qalbii keessa kaa'eef sheenaa qalbii isaanii, sheenaan dhumne qalbii isaanii keessa garuuf haa ta'u. Wallaahu yuhyi, Rabbiin nama fedha jiraachisaa, ka fedha ajjeesa. Wamaa kaana linafsin an tamuuta illaa biiznillah eegbarsinee jira. Lubbuun takkalleen hayyama Rabbiitiin malee akkan duune. Wallaahu bimaa ta'maluuna, Rabbi waan isin dalaydan ni arkaa jedhu. Wala in muttum wala in qutiltum, yoo karaa Rabbii keessa duutan, aw muttum, qaniin isin geetanii yoo duutanis, la maghfiratu min Allahi, rahmata Rabbi irraa ta'etu, araarama Rabbi irraa ta'e, rahmata isaatu, khayrun mimma yajma'u, waan isaa wali qaban irra karaa caala jedhe. Karaa Rabbii keessa yoo qabsoo dheeytanii duutan, akkasumatti qaniin isin geessa ibaadaa irra duutan, Oomuttumin qanii isin geessee yoo fi jihaada keessa duutan, yoo waa walatti harkuma namaatti yoo kaduutan taate, araarama Rabbiin nama araaramuu fi rahmata inni godhuutu khayrun mimmaa yajma'u, maallaqa isaa wali qabanii fooqii meeqa ijaaranii, gaara ijaaranii gaara jiguu ta'u kanarra caala jedhu, jannata addunyaarra. Yaada kanatti qaniin hin geenye warra duuban. Qaniin geessee Mataa irraa murtu kan qaniin. Qaniin geessee jirtu. Orommaan boombiin du'e hundi isaanii qaniin gahee du'e malee akkamitti du'uu hin dandeessu. Umaa an tamuuta illaa biiznillaa jedhe. Kanaafuu yoo ibaadaa irra duutan, yoo takkaa'u jihaada keessa duutan, rahmata Rabbi irra caala. Maaliif kana sheenooytanii damma? Maaliif sheenooytan? Namni kheyrii dabarfate laamu sheena waqas hin ta'inaa siin jedhe.